Maria Barmica. Tonika, hayati, biyya kanaa kunoo kana fakkaata. Jaraaf jireenya, nuyiif immoo jabeenya. Kunoo akka na fakkaatti akka isinitti kaatu kana keessa deemaniiti. Haqa isaa geessuu deemna tokkoffaa. Lammaffaa amaanaa nurraa qaba. Amaanaa isaa galchuu deemna. Amaanaa rabbiis jira. Obboleeyyan keenya haqa nurraa qabu. Haqa isaanii galchuu qofaa osoo hin ta'in haqa isaan jaalannus haqa isaan nu jaalatanis walitti ibsuu deemna. Baay'isee lama sadiis osoo deemee yaadii amma booda baay'ee gammachuu qaba. Lama sadiis yoo deemee. Maashaallah. Jazaakallahu khayran. Egaa kunoo. Adeemuma gaafa fagaattu nuti dabalti malee waata kanurraan hirreeftu itti deemna kana hanga fedhellee fagaattu hanga fedhellee rakkina qabaattu dheebullee qabaattu hanga feete waan feetellee taatu uummanni kun uummata kun qabsaa'eeti biyya kana kan inni baase nuti garuu irra deemuun dadhabbii nuti hin ta'u jechuudha. Galatooma ulfaadhaa gaa daawwattoota keenya isinis nu laaluudhaan hirmaadhaa jechuudhaa fi galatooma. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalaam.